Maal godhaa Tamoozii? Naan baraay. Dubbachaa kan jiru. Haay! Jija ta'uu noolu edda. Maaltu? Buruusti osoo nyaati moo? Kan buruusti maa amata jaaguu ta'e nyaadhee beekan. Asii dirree. Nga'u? Ayyee. Asirree. Dhugaan. Yaasi fuudha. Hojii guddanne malee garaa tokko keessa baane. Us sidhiisiti handalaa biraatu sotaate. Qalabatii hidhuurra ruutii goggogaa nyaachuun hawaaja. Waan hin taane sirra dalaguudhaaf dhiifama guddaa jaalalli xiyyaafte ta duraaniillee bakkuma san jirti. Tole galatoome kuni keeti. Itti kaan saayibatii. Balleessa kiyya ka duran sitti balleessa qofa naa dhiisuun ka'een ga'a. Sin lamaaniifi. Ijoollee sunis deeman irra tokko isaaniitu mana keessa hin jiran manni nama dabbara. Eenyu seenaa? Adda hojiin dhannee hoji'a. Dhaqee dhufe Mustafaa akkam olte dhufte? Dhufeera akkam. Maakkatti turte bakka dalaga? Osoma karaa deemnu bar makiinaallee xiqqoo irraa hin jijjiiru. Osoma karaa irra dhaabadhu xiqqoo saayiba kiyya tokko illee wal argeetti isuma bira dhaabadhee ture. Hin tureen isaa yoo waan galtee dalagaan deemne isaa himara. Har'a yeroodhaan hin galee jarrirree mana hin jiran waan ta'eef hoggasuman deebi'e. Mahammad hoome? Mahammad barrin ciisaara na fakkaatee hin ciisa gara na ciisaara. Haa waan mana jiru seene mana jiraayi? Maali silaa hojiin isaa maali ciisinsa kana malee halkan guyyaa sa'a 24 ribarra malee maal hojiin qabu inni mala. Bareeda kan yeroo tokko tokko ciisuunis qoricha jedhanii. Maarraa ati hiriyaa isaati miti maaliif hojii ilaallee foodoonanii akkasii dhiira ta'e dhaqeen gaggaafadhee hojii isa seessisa yoanii garuu waan dubartii ta'ee foonan dhiiraa gaafadhee narraa hin dhaga'anii namni beekamu. Laala hin dalagu bara inni nama hojiitii miti nama hojii fakkaataa akkana ilaaltu yaaddu argitu. Inni riba sa'a 24 rafuu malee nama hojiitii miti. Meeshaa maqaa sanii nurraa dhiisi dhaqee kaasee deebi'a. Wanni kiyya sun illee fidee achumaan waan amalaasan. Ati yaadu. Sun hoyi. Guyyuu kaartaadhaan biizii nama godha kun immoo namni hojii qabasee'u. Guyyumarraan kanarraa isa qabe natti fakkaata. Suusuma isaa ta'e namni buna fa'aa shaayii fa'aa waan adda addaatti suusiin qaba. Isa kaartumarraa maali dhukkubni akkanaa hospitaala geessan malee hin taane isa. Fidee kooti aan ture isaa. Mee kanas ani sii tokkolcha dhaqitoo Mahammad Kaasee dhufaa? Tolchi. Afachuu amma aanatu mo'achuu qaba. Waan karaa kiyya aanatu kennasi anumatu mo'achuu qaba. Waan karaa kiyya oolassan lakkoofsa guutumaan guutuutti gara kiyyaa oolfadha. Waggaa mo'atame yaada isaati ofii isaati kaartuma kana taphachuu jibbaami. Kun tokko afachuu dimmirii afurii kana afur waliin kanneen kun gara kiyya ooluu qaban lakkoofsni wal fakkaatan duwwaan kunirree akkatti waliin godhee aanatu mo'achuu qaba. Fakkaatti. Kun gara kiyya oolaa gizee duraa ofii kiyyaafan kenna. Kana sammeen dhufa. Amma fe'inasa. Dhuftanii? Dhufneerra fideera hayyi. Haala gaariidhaan nan tolchee. Akkam ooltee? Naga gaafadhee Jirtaay? Maali sila kee hirribaa nama gaafata fura amma ka'ee fuula digadhee maal jedhan? ati sa'aatii 24 bara fitaa'u taa'e gadi bu'aa taphannuufis maal taphannaa? Amma namni mo'ate maal inni hojiin isaa namni mo'ate sun namni mo'ate amma fakkeenyaaf ani oonas si mo'adhe oona fedhe kaballaa oona fedhe akkati mi'a kana gadi diigee hojjisiisa wannan barbaade sanan irraa xalabadha. Adduraa akkasii immoo hin beekaa akkasillee taanaan rakkoon qabu. Sillamaan keessaa waan fedhen xalabadha. Waan asin hin jedhe san naa godhu qabda sillachuu. Ka'aakira kaabboo darraa fi santu godhan beektaa jedhee. Laatan booda raafee miti ani oonas si mo'adhe. Kunamaanuma. Sillamaan keessaa waan fedhe xalabadha. Tokko kabboo darraa. Jirtaa. Kursi illee nyaanne bara ammeerra baagaa. Ta'urree amma hundumti keenyaa nyaanne amma. Meeshaan azzaftee wanni qulqulleessitee deemtaa tanaafira irra baatee kannis sirreessitee yoo kenna. Aanatu kenna.
Aanaan wanna jedhu. Dole. Jenni. Maal sirriitti fakkaatee? Eh. Akkam akkam ta'e? Maal? Akkanuma kenni rakkoon qabu. Tole. Kana hojii kenna. Akkana godhanii tachumarra akkanatti dura anaaf kenna. Maanni? Sadii kam fidda? Afurii. Tokko meeqa arganne tokko lama sadii afur. Dura ofii kiyyaaf godhu. Shashan. Tokko lama sadii afur shan. Achirra kennama bira kenna. Asitti. Tokko lama sadii afur shan. Amma yaataman. Bakkee walitti kaa'ana. Baakuu deema dur. Isi kaa. Anatu deema dur. Isi. Ana deema. Isi ka kennu bara akkamitti ta'u? Illaan. Dura fudhattee bara. Akkami? Erga dura fudhattee. Lakki sin deema ani deemuu hin danda'u. Tole haala deema. Meeqa? Afur. Afurii miti. Olirraa saamoodha. Kana ol xumurre ka xalabaan. Ani hin qabu jedha. Deeme kaayee qaban deeme. Taphataan bilbilu. Nama gatte. Mana taran barra. Kaa. Jedhee nyaata. Hayi barraa. Afur nyaachuu qabda. Barraa asitti kana dimmirii nyaachuu. Ellaa tunaafuu dimmiriidha. Ayyaa ittiin baana. Ellaa wallaa. Lamaa miti. Hin danda'amu lakkilaa. Tullaan lamaa miti. Dimmirii qabdi afurii nyaattatan. Achi dhiisi adii yaallatan. Oola qabaadhe nan nyaadha. Tole. Ammas meeqa? Afurii haafuu sagal. Sagal nyaadheen. Nyaatan gochuudha. Meeqa? Nyaatamtee amma ta'a. Amma nyaadhata? Nyaattu lama tun. Lama nyaadhe. Eenyu? Amma waan fedhe talagadhaa kinoo. Utan baay'ee qabu. Inni kan bakka kanarra tolirra hin danda'amu bakka hin taphadhoo didde. Kanaafuu waan sirraa talagadhee gootan. Kinoo kiyyatu baay'eedha. Ati deemtee balbala kana tumtee. Ani ilaaltee nama ala jiru qorattee dhufta. Kana tanaan hirlaaftu iyyuu waan biraan kana Ati mooyyuu deemtee nama adda kana keessa Lala ansi dhungadha nyaatee. Lakki deemi tollaali kottu. Hayya. Gobaa barbaade gadi dhungatu. Daafina dhungatu singila hojii. Ana firaa bitee deebi'a. Kanarraa tumaa kudhan. Hawaan biraa dalagalaa kan. La adda sana na dhungata. Yalla na dhungata. Gada. Na Ija dhungatu. Asumasi ija dhungatu. Amma na dhungata. Na dhungata tokko miti. Amma sirraa talabadde kumaa waanan talabee ni magoo. Tole ija dhungatu. Asii birree. Engau. Aye. Asirree. Dhungat. Harka isaa dhufee agurratu sababa isaatti na fuula kiyyoof dhungachiisa dhufee agurratu. Mustafaa! Dhufee. Kootu gurradhu. Laala akkatti si jala harcaasee deeme Mahammad. Guyyaa arraan booda akkanuma jettee kaartaa walitti guurtee dhuftee hin taphannan jedhi. Gurradhu toon deeme as. Guuri deeme. Koi natti isinii himaa koi. Natto akkanaan isin taphachiisa. Amma achi mallaqa malee tokkochi keessa nu qabattan. Maal si atis? Maallaqaan miti bilaa shawwii numa taphatu. Hin argitanii kaa. Yoo maaltu si aarse yaala. Ati guyyuu kaartaadhuma kana kaartaadhuma faayidaan qabduun dhaabaan taatu dagaleen taatu akka muka sintii tokko bakka bakka tajaajiltee kaartuma itti guyyuu kaartuma jirtu. Hojii amma achi kanas mallaqaan eegallaa iyyuu hojii haa ta'u. Amma kottu waan ta'eef sitti hima. Ati aanaa obboleessa deemte akka obboleessatti tollaan lamti. Obboleessa numa. Maal sitti fakkaate amma dubartiin takka mucaa takka irraa jaalalli qabe maal gooti? Ani obboleessa keessa akkamiin narraa qabam taasisa? Daga waan namni sin jedhe weef sirraa na qabe sin jedhe. Maal jette? Ammas gaafii gaafadhe oo. Gaafiidha maal jette isaa? Oo dubartii takka mucaa tokko irraa jaalalli qabe jaalala ishee akkamitti ibsitii bee? Jaaladhattiin kabira dhayitee. Achumaanoo? Achi booda waan inni jedhu dhageeffatti kaa booda. Lafuma kaatee si jaaladha ittiin?
Yookaan akkasumatti egaa jaalattee maal gooti? Jaalala tokkoffaa lakkoofsaan fudhattaa. Lakkoofsa maalii? Lakkoofsa sanii fudhattee telefoonaan dhiinuu irratti ergitaaf. Maalan ergaaf? Si jaaladha onnee fa'aa ergitaaf ababa jaalalaa fa'aa ergitaaf. Akkamitti ani onnee kiyya baasee bilbilaan ergaati gawwaadha? Afaan barreessitaaf yookaan si jaaladhattee barreessitaaf deebii isaa waan ta'u ilaalta jechuudha. Onneen bilbila keessa jirti? Itti barreessitan onneen bilbila keessa deebaaf hin jiru. Jechi bareedaan onnee irraa dhufu onnee malaan jechi bareedaan si jaaladha jedhu kun onnee irraa dhufu waan ta'eef onnee malee onnee xiyya tana baasee bilbila irraan godhu onnee ta'e bilbila irraan godhu jecha bareedaa onnee keessa waan namatti tolu waan isas ofitti harkisu yoo jetteen deebii isaa laalta yoo inni dide ammoo kan isa qaamaan dhaqee deebii kiyya maan deebisinii qofa qaba. Oo amma fakkeenyaaf akkatti akkasaan godhan mana nama fagoo jiru miti. Oo nama ol bira jiraatan ta'e yoo. Hadhiyoo jetteessa? Hadhiyoo kun kan immoo ati jaalladha. Beektaa dhiyoo jedhee. Hadhiyoo jette kaa? Dhiyoo manuma keessa jira. Mana kam? Manuma keenya keessa. Ana? Ana kaasuun kan dhiyoo jiru ana kan. Si malee namni biraa mana keessa hin jiru. Een turree ka biraa tokko mucaa saahiba kiyyaa ka obboleessa keenya kana Maamad Dheeraa. Ati akkamitti nama kana sa'aatii nama kana rafu tokkoffaa inni obboleessa keeti inni kun. Ati yoo maal kiyya? Obboleessa keeti ilaallu yeroo xiqqaa irraa kaasanii waliin guddattan siin jedha barreessa kan yoo xiqqaa yoo harma si wajji harma isa hoosiftee bahi taate obboleessa keeti bareedu. Ati yoo kaala samma dubbina irraa dhiisee amma ani anas sitti hime ati obboleessa kiyyamti inni obboleessa kiyyamti daa'ummaa irraa waliin guddannee mana tokko keessa jiraanna bakka malee obbolaawwan miti nu sadeenu. Kanaafuu amma isan jaaladhe amma waan tokko naa goota akka asitti dhufe asirree guyyuu as dhuftee kaartaa maarree kana guurtee waan amala tiyyaa waan laphee tiyyaa maarree kana dhiistee too isa fiddee dhuftee akkan jaaladhe itti himta. Ati na dhiiftee isa jaalattee maal jedheetti sii masilaamee ati akkamitti kanaatummaan itti madhu malee ani keessan qaba. Itti himta maalinaan dirqama si jaalachuu qaba ani odoon hin barbaadin jaaladhe malee barbaadeet himti kanaafuu itti naa himtaa itti natu jaalalti falagoota waan taateef malee ani barbaadee ofii kiyyaa hin jaalanne. Kanaafuu amma jaalattee odoon ta'in dirqii keetiin dhayxee naa gaafatta maaliif ani waan obboleetti teessan ta'e jechi koo oliin guddanne hiriyaa teessan waan ta'eef dhayxee naa gaafatta oo inni didirree dirqiidhaan. Dammoo hoggaa oliin teenyu waan barbaade guutuu siifan godha naan jetta miti amma kanas hin jedhe dhayxee naa gaafattee dhufu. Waan ati barbaadde guutuu siifan godha laal ati waan nama barbaadde tana takkatti malee siimeera malee tana takkatti malee. Ani tan waan barbaade tan naa himtu naa himi oo kan itti bayi tonna bira mana kanatti as hin dhufin kotteen ta'e mana kiyyaa akka hin geenye oo kana naaf hin. Saa maaluma akkana guutuu gayyaati dhufiitti nimatti achi deemte. Akkamitti himaa? Si jaaladha dhiinka. Inni beektaa miti amalli isaa hin bobboona. Ati gabaabduu tana ani dheeraadha dubartii dheertuu akkaanan barbaada. Maali onaa jedhe lapheen kiyya na caba booda lapheen kiyya immoo cabeetu achi lafa sanitti too kufe namni kaasu hin jiru. Kanaafuu ofuma keetii yoo dhayxee gaafatte yoo dideerree dhuftee natti himta. Yoo inni didee yaa hin cabatteemi yoo cabe bareeda kaan namni kaasu hin jiru ala dhufee si kaasa. Ati akkamitti isa dheeraa kana filatte ati osoo gabaabaan kun jiru durumaayyuu bara. Ani barbaadeetti miti maalan godha maarree hundaaf deemi dheeraanii fi gabaabaan olumaa deema gabaabaan homaa oliin godhu. Hin gaafadha yoo dide sitti deebi'a kaa. Oo dide maal goone garuu oo dide dura. Yoo dide itti dhiifta kaa ittuma dhiiftaa yoo dide. Isa malee dhiirri hin jiru siin jedhanii. Anuu kun asuman taa'u. Itti hima tole. Maal fakkaata kun oduu morma dhaaniitu gadi gargarchan. Homaa waa takka hin xaamu kun. Ana nan jaalattu naan jedhamuyyuu ani barbaade ani akka yaada kiyyaa inumaa ijoolluma tana argaa isaanii fedhu dhiirumaa argaa isaanii fedhu odoon hin barbaadin jaaladhe mee amma waan naa fidee dhufu ni eeggadha. Marjidana. Ozi arfe. Busa. Mal sinjiri. Tai sitti batai. Tai. Ani rena jaga de sinjiri. Asna dum gate bar.
Yoom hoggaa kaartota bannisan xalaban irraa xalabadhe adda kanarree boqoo kana keessarree kana hundumaa kan Si dhungatee? Ajaa'isuma si jaalate si miti durumaayyuu wanni si dhungateef. Dhugeettiinis ni jaalata maal gochaa jiraa maal sin jedhe itti himte? Amma ittiin irra faaraayyuu barre. Maaliif? Sa'aatii 24 irribaan ka'u sin hin jenne. Deemi kaasi toon itti himi deemi bishaan itti naqi. Bishaan itti naqi. Ammaan sunuu manarraa kaan hin beekne mee mucaan mana bishaaniyyuu manaan qabu mee yaala itti mee bishaanillee itti naqee dhaheellee kaasuma kaasame kalmaanuu dhura jedhisitta. Maal fakkaata kun? Uumaa waa takka hin xaamu. Irra feenaan jedhee deebinaa fida deebiin isaa rafeenaan jedha. Dhaanii odoo keessaa baasanii. Amma deemee dhaggeeffadhamee asuman taa'u ulta sana arganuu dhokadhee bugaan dhaggeeffadhu. Asuma taa'een du'aayii godha. Kudi. Apa tasalin natin na dun eh. Kudi ma. Mustafa, Ate? maal taate? Gudii maaltu uumame? Maaltu maal ta'e? Na jaalatte kamiyyuu. Na jaalattee? Eh. Tamsu jaalate? Ala baatee dhufteerra? Maal arra beektama mana keessatti mas obboleetti inni yeroo xiqqoo irraa waliin guddanne tana. Eenyu Fooziyaa moo? Eh. Jaalala jechuun maa duraanuu numa jaalatte akka obboleettiitti. Jaalala biraa fidde addate biraa fidde jaalalli ta'u obboleeyyummaa sanii miti. Mee manna rabbiftee laaltu ati kana dhungu taa'u na dhoorgite. Mee si dhunga taate? In laaltu isaa ijaan qabdu ati. Ana duraaniitiin tokko mee laal. Awaati maraata akkam? Maal? Ati kun qabu duraanii ta'u. Kamate jammara taree birri barraa kaata sanii marguu diddeeti. Ati ribumaaf uumamtee iyyuu mara fetti. Waan akka daa'immaa keessi duukaa guddattee as geetee itti na jaalattee hojjettu. Isiin akkasii dhageeni waan fokkataara. Ana kalman Maal goota hirma darbachiisa? dhagee itti makalaasatti imaraaf. Maal itti himta? Daa'imummaa kennarraa waliin guddanne walirraan deemu jettee mire kanuma itti maka. Deemete waan nama. Mustafa. Dhuftee maal si jedhe? Itti meera. Itti mee. Maal si jedhe? Waa mara itti meera. Maal jedhee? Itti meera waa mara inni tole jedheera waa mara baay'ee gammade. Iyyiinsa dhageenne isa? Iyyiinsa dhageenne inni yeroo xiqqoo jechuun fagoo deemuu irra tama akkana tana dhiyaatu tanatu naa wayya jedheetuma gammadaarraa jiraata. Laa hin qalladdaa. Qaltii dhuguma jedhe. Yaa Rabbi ani baay'een gammadhaqee itti mure. Amma itti nimi nama yeroo daftee amantii tana itti himtiin qaaneffatee isin fedhudha. Maaliif itti himta amma himataa? Oom itti mare. Booda si hima yeroo itti himtu. Guyyaan itti musitu naa hima. Nasi hima. Tole. Mucayyoo mana kanaa sun illee akeeka akka obboleettiitti waliin guddanne guyyaan tokko laaqana nama laladeetiin nama waamtu. Wayinuma mi'oofti. Kanaaf lakkaa Oromoon garaa waraana qofa didaa jetti. Muhammad. Maal nyaatte isaa? Maal nyaataa? Nama waasee fide fakkaataa irraa qaba. Mee waa hin hafne? Maal nyaataa? Haa jedheete buruusii addaa kan nyaataa jira. Buruusii hin dhaadhu. Eenyu sii fide? Nama qaba. Nama.
Ini fidaa Fawziyaa way fiddii fi dhiiru. Fawziyaan fiddii. Rafu edda. Alhamdulillah. Raf. Urustii. Mustafa masun warra bakka hojii ture maakatti ture maa dhufu dide. Innuma eenyu seenaa? Ati yoo maan galtaa Fawziyaa saa? Maali ati immoo maakatti moo hojii iyyuu deemaan jirtu maa hin ture? Maal ture hin turre? Garaa kana dhukkuba. Maali maal taate? Maama burustii tokko na kennaa bakkuma inni fuudhee illee hin beeku sanuu lolaa kenne nama itti kenne hin beeknu. Nama burustii na fidu jibbadhee lollee achi jala isa darbaaru fuudhee nyaadhe garaa dhukkubsu jira kun. Burustii? Wayitti ani ji'a meeqa guute takkaa mana kana keessatti burustii irra nyaadhee hin beeku bakka hojiitti irra nyaadhee hin beekuti. Dhaqee kan urgaa fitee dhufe anatti. Taatee kan manni keessa isa itti nyaatan inni urgaa waan ta'eef urguma isaa irree nuradha. Sidee maartee sidee maartee. Burustii urgeeffachuu. Burustii nadhaa kan urgaa qabu miti kaayee biddaa waddamee miti hadha wata urgama fooni mata kanatti nagarree amma kam. Akkam? Habuutta masiin jedhoo nyaata ana wali garaa na dhukkubsaa dhummaa takku burustiin garaa na dhukkubsaa dhageettee ati. Tawari deemee tan laala. Salphaadha yoo salphatan akkana kunoo isiin hin geessineef ammoo eenyu keessaa burustii. Eenyu keessaa burustii isa hirribaan kaane kana eenyu keessaa anuu kan olii gaddeemaa olu burustiin arganne namni ageessu. Burustii eenyu mana keessaa fi sarafu kana kan isiin hin geessiniif. Salphaadha karaa sanaa dhagajibni kiyya akkasi bahe. Manni numaa burustii urga har'a. Maraatee jira. Har'a immoo maaltu si fide maal dhuftee akkamtu dhuftee? Maa guyyuu nan dhufaa miti waan natti toluu dideefi malee. Amma sammana guyyaa sadii akkana keessa jirtaa dhuftee hin beektu. Mee amma oduu dhiisitoon hanga har'aatti garuu amma ji'a sadii moo ji'a afur akkana ji'a ja'aawu ta'uun oolu eegale. Maaltu? Burustii osoo nyaati moo? Tan burustii maa amata ja'a guute nyaadheen beekwani. Amma burustii mitiiti. Mustafaa sitti ergee ture beektaa sitti mee miti. Maal? Akkanani si jaaladhu. Yaadatta yeroo nani si hungadhu sanirree. Akka nama dhageenyeen ta'in ani wanni akkanaa kun natti hin tolu. Amma deefituun namni biraatirree karaarra hoggaan deemu hojii hoggaan deemu na rakkisaa jira waan ta'eef inuu harka xiyyeetanaa irratti qalamatii hidhitoon na fuudhe. Anaaf si bara obboleeyyanii. Fayyaa qabdu ati obboleeyyan akka wajjin guddanne akka waan hundaayyuu wajjin guddannee barnuti akkamti yaasi fuudha. Wajjin guddanne malee garaa tokko keessa baane. Us sidii siti handalaa biraatu osoo taate qalamatii hidhurra ruutii goggogaa nyaatti na waayya. Nani rukutu kallee baatanii deemi nani rukutu. Bayi. Waan qala daali nu seetaa jira. Kan dhugumaan. Dhugaas tumaa jiraate. Baaragee. Waan akkanaa kaafin ka'ii deemasi. Bayi. Lammas mana kanatti hin deebiin. Gowwaa. Hadda isa si gaaftee bohaarta maali burustii si jalaa bitee Fawziyaa? Maal godhu? Burustii si jalaa dhume? Maali godhu? Natume. Eenyu? Mahammaditu natume na fuudhi jennaan na fuudhi qubeelaa naa kaayi ji'a meeqa guutuu jaalala kiyya Mustafaa sittaa'e mudhee itti madhee na fuudhi jennaan garam deemee amma? Beekooni gadi bahi. Mee bakka inni jiru dhaqee laali. Waan inni isa godhee deebi'u asuman na eegate. Natu beeka waan isa godhu. Haa akkamitti tumanni? Saalamni kun Maamad maadhaa mana yeroo meeqa ganni akkamitti dhuftee adda siraa? Abboleessi kiyya yaa Mustafaa keenya mucayyoo sana ofirraa dadhabeetiin dhufee bara. Mijeeta? Sadi kaasana ta'u ollaa keenya sana Fawziyaa. Maaliif? Yaa obboleessi kiyya qalamatii naadirii. Awwaal maraatti na fakkaatu mucayyoon. Kun maraattee? Reegoo akka maraate. Maal immoo har'a maal taate? Waan ati gattee kaasuu edagaa. Waan ati gattee? Akka bimela deema. Maal ati jooniyaan yoo turatti simarraan bareedu? Hundoonni jechuudha reetu. Akkas jechuu guyyaa miti kun maa uffata? Ani walumaa argina irraa deema dhugaa keeti uffanni fedhee na bira kennan oluma deema ima nanaa tula. Sirraa bareedee jira. Beekamaadha.
Maal irraa akkanatti gadi dibattu? Hadha meeshaati. Gatte kaasuu edda kaamee anillee dirii mokkoradheeti. Akkasi? Akkas saanas yaa baasu. Rafe xiima rafe. Anoo hima rafa booda mana garasiisaan deemee ofirraa ta'a. Amma xiqqoo asitti hafuura fudha. Foozii. Hadda bar manattu sin argu jedhee dhufe akkami manu marte? Manumaan jira. Maaliin kuni? Kuni takku umrii kiyyarraa nama tokkoof hin kennine. Kana isa tolchee fi ana malee nam tokko hin argine isin duratti. Anis umrii kiyyarraa yeroo duraatiif namaaf fidaadha. Galatoom garuu baay'een aareetoo jira kana waan naaf iddeef gammade Mahammad waan na aarsee faariin nageessaan baaniyaati kana naaf innaan garuu hedduu gammade. Ayyaa maal kana qofa Foozii? Natteerumta. Baaragi. Waan akkanaa gaafin ka'ii deemasi. Ka'ii ba'i. Lamaan mana kanatti hin deebiin. Gowwaa. Eeyyeen. Mee amma bakka bashannanaa deemna uffata godhu hayaanu. Ani ba'u feene bar. Bakka atakku namni dhageessi geessaadha bakka iddoo bashannanaa. Tole. Ka'e. Fudhadhu. Fudhu rakkoon qabu fudhulee. Ofirraa buusee alhamdulillah rabbil alamin. Onni nama na dhaatti. Jara lamaan adda baase jiruun baranna garuma kiyya. Toleessiise sammuu tiyyas. So akkuma isiin jetteetti mee fi yoo ta'e an kasaaree agirra ta'a ammoo jara lamaan adda baasee yoo fi itti kaadhe maal an qe'oota keessan qabu dura xiqqeenna waliin guddane anu gara masraa kiyyaatiif gara waan bu'aa kiyyaa deemuu qaba waan hayy akkana taanaan kaa kunoo isa irraarii ofii fudhe bukkeessi itti rareera abbaa isaa. Maal jedhaa jirta? Dhuftee Foozii? Kootti hin baane. Almoota itti balleessisaa mucayyoo sana. Moo akkam ta'uu danda'eeyyuu? Gandeemu hojii hoggaa deemu na rakkisaa jira waan ta'eef inni harka xiyyeetana irratti qalabatii hidhitoon na fuudhe. Akkam ta'uu danda'a? Gaafa duraa hoo gaafa kaartaa taphannu akkam na gosa? Asii dirree. Hin ga'u? Ayyee. Kanaafuu mucayyoo sana bira dhaqeeti kennaa kana kanuma fidee fi dhaquu qabu. Waan biraan jiru kanuma fidaaf. Kanuma fidaaf. Wanti inni reefe waan ati gattee kaasuu jedhanaan jedhu kanaa jedha. Wali beenee jira. Inni kootii kototaamii sanitti uffisee miti. Fidee fi dhaquu qaba. Foozii iddoo bareedaa si keessa takku nama geessine barsiin ture. Baay'ee bareedaadha namatti tola galatu. Namatti maal galatan qabu barsiin rakkoon qabu. Amma ati xiqqoo itti jira amma makayyaa baay'ee gad waan xiqqoo fidee deebi'a si galee. Tole. Tana deebi'an turu hin dabbarame yaa. Tole. Yalla Foozii. Seenaa.
Seenaa. Hoosi. Akkamiin egaa keeti? Maammed. Anaafi. Eessi bee? Galatu na jaalatte jechuudha. Sitti tole? Sirriitti jaaladhamte? Anis sin jaaladha bar. Taa'u? Taa'i. Bareedduu naaf fidde kan. Anis sin jaaladha bar. Beektaa heerumurree onneen akkasumatti siif teessee jirtu. Heerumte? Nan heerume. Kuni keessaati? Ka'ee nuti kun? An Mustafaa. Mustafaa? Akkamitti akkana ta'uu danda'a ofirraa baasi? Lakki. Ofirraa baasi. Ofirraa baasi. Maaliif? Ana si jaalata. Ana si jaalata. Jaalata maa? Si jaaladha. Si jaaladha ofirraa baasi. Inni edaa yoo duraatu ana si jaalata jedheetiin guyyaa tokko dhufeetiin foozii ana jaalatti jette. Ati si jaalatta? Ani sin jaaladha. Maaliif akkas jedhee guyyaa tokko dhufee maal jettee Mustafatti himtee jirta itti naa himi jettee ni turte? Itti naa himi nan jaaladhan jedheen. Naanni soba kun hiraal deebi'uu ofii qaba kana kennuu ofii qaba. Taa'imee akkamitti kophee illaa eeyyamtaaf ati waan feetillee yoo taate yoo akkamitti eeyyamtaaf? Ani sitti aareetan guyyaa sanatti si fuudhinaan jettee waan na tumteef kanaafan aariidhaan guyyuma san dhufee na gaafatee isatti yeroo. Kanaafuu ani sirriitti si jaaladha. Ani irree sin jaaladha. Watu jira watu, iwatu jira watu, watu jira watu, iwatu jira watu. Maal godhaarte Foozii? Na dhungataa'e? Dhungachaatiin jira. Nama nan jaalanne nasu jaalate. Cubbuu an dura sirra dalageetu narra dalagame. Dhugaa balleessaa ka qabu ammoo ana. Ati waan hunda keessan beektu ture. Garuu ammas ati saahiba kiyya ta'uudhaaf ana ammoo waan hin taane sirra dalaguudhaaf dhiifama guddaa jaalalli xiyyaafte ta duraanii illee bakkuma san jirti. Tole galatoome kuni keeti. Itti kaadhu saahiba kiyya. Balleessa kiyya ka duran sitti balleesse qofa naa dhiisuun ka'een ga'a. Isin lamaaniifi.